Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ijoollee biyya Saawud Arabiyaa keessatti argamtan hundi keessan baga gammaddan, baga gammanne isiniin jecha, aappii haaraa shiriyaa zeenii irratti ji'a 6f maallaqa tokko malee isin fayyadu isinii agarsiisa. Play Store keessa galtanii, Play Store isa kana Play Store keessa galtanii akkasitti gadi barreessitee tuttanii bakka search jedhu kana search gootu. Achiin sana booddee T jettu, L jettu, S jechuu, S jettu. Achiin sana booddee kunoo TLS Tunnel Lite Free and App Unlimited VPN kan jedhu kana, isa kana akkas gadi gootu, gadi buufte jechuudhaan. Gadi buufadheen jira, gadi buufadheen jira. Kunoo waa tokko wanti isin guuttan wanti biraan jiru waa tokko appilikeeshiniitti kunoo isii kanadha. Inni akka isinii bu'ee jedhe appittiin isii kanadha, isii kana jechuudha. Alaa amma birrii tokko keessaan qabu, waan duwwaa naa dalagaa jira jechuudha. Isii kanadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf amma irraa ba'ee jira laa, amma irraa ba'ee jira. Fakkeenyaaf YouTubeii keessa galee isin agarsiisu dalaguu isaatiif dalaguu dhiisee isaa jechuudha. YouTubeiin kiyya kana jechuudha. YouTubeii keessa galee isin agarsiisa. YouTubeii akka inni naannessaa argaartu miti, inni naannessaa jira. Ayyaa as keessaa baanu dhaqee appilikeeshiniitti itti bana gaala. Appilikeeshiniitti giseen itti banee jedhee, isheen appilikeeshiniitti inni akkasitti banee jedhee, wanti isin guuttan tokko hin jiru. Search gootu fumaan isinii fida, akkuma kanatti isinii fida. Isin search gootu, iddoo kanatti start gootu. Start gisee isin gootan jettanii ofii isaatiif barbaadee fidee irra isiniif galchaa jechuudha kunoodha. Search godhaa jira ofii isaatii kunoo. O barbaaddan daqiiqaa dabalachuudhaaf barbaaddan which kan jettu kana. Isheen adda jechuudha. Amma fakkeenyaaf YouTubeii ammaa keessan galee isinitti agarsiisa dalagee isaatii dalagee dhiisuusa. La akka ajaa'ibaatti dalagaa jechuudha. Akka ajaa'ibaatti dalagaa jechuudha. Viidiyoo barbaaddan illee akka ajaa'ibaatti dalagaa jechuudha. Natsa ji'a ji'a, amma ji'a ji'aatti viidiyoo YouTubeii yoo barbaaddan, imo yoo barbaaddan, Messengerii yoo barbaaddan, waa hunda irratti jechuudha. Hunda irratti iyyuu isiniif dalagaa. Messengerii illee akkuma kana dalagaa. Facebooka illee akkuma kana, bakka waa hundayyuu hin dalaga. Waa hundayyuu wanti inni dhiisu hin jiru tokko iyyuu isiniin jedha. Gadi buufadhaa, baay'ee bareedduudha isiniin jedha.